Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 5 irraa ka'ee amma 11tti 14tti kan jiruun dubbisa. Bara Heroodis biyya Yihuudaa bulchaa turetti balbala luboota kutata Abiyaa keessaa luba Zakkaariyaas jedhamu tokko ture. Haati manaa isaa sanyii lubootaa keessaa maqaan ishees Elsaabeet jedhama. Lachuun isaanii abboommi gooftaatii fi seera isaa raawwachaa fuula Waaqayyootti jireenya qajeelaa jiraatan. Haa ta'uyyuu malee Elsaabeet dhabduu waan turteef dhala hin godhanne. Lachuun immoo lafa guuranii turan. Dabareen balbala isaatii geenyaan gaaf tokko Zakkaariyaas warra kaan wajjin fuula Waaqayyoo duratti hojii lubummaa isaa hojjechuudhaaf dhiyaate. Akka amala hojii hirmaachisuu isaatti Zakkaariyaas aarsaa akka dhiyeessuuf buufata milikitaan irra buunaan gara mana qulqullummaatti ol gale. Yeroo aarsaa ixaanaa kanattis sabni baay'een halaa in kadhatu ture. Yemmus ergamaa Waaqayyoo iddoo itti ixaana aarfamu gara mirgaatiin dhaabatee Zakkaariyaasitti mul'ate. Zakkaariyaas yemmus isa argee na'ee sodaate. Ergamichi immoo itti dubbate, yaa Zakkaariyaas hin sodaatin, Waaqayyo kadhannaa kee dhaga'eera. Elsaabeet haati manaa kee ilma siif hin deessi. Maqaan isaa Yohaannis jettee hin moggaafta. Ati guddaa hin gammadda. Dhalachuun isaas namoota baay'eedhaaf gammachuu in ta'a jedhee jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Barumsa bareedaa wal faana barannadheen ganama kana namana. Luqaas kana keessatti haadha manaa fi abbaa manaa agarra. Sirriitti akkana qalbeeffattanii ilaala. Wanti dura dubbachuu barbaade dhaga'uu fi dhaggeeffachuun gargari. Kana beektu miti? Dhaga'uu fi dhaggeeffachuun gargari. Namoonni tokko dhageenyarraa garuu waan hin dhaggeeffanneef, waan hin qalbeeffanneef wanti hojjetame sun yookiin wanti dubbatame suni yaada isaanii keessan liqne yookiin laphee isaanii keessan seenne. Namoonni baay'een charchiin dhufu hin dhaga'u garuu waan akka ta'utti waan hin dhaggeeffanneef gadi ba'anii waan barachaa oolan waan dhagaan deebiin deebisan. Hin dhagaan malee akka ta'utti hin dhaggeeffanne. Dhaga'uu fi dhaggeeffachuun garaagaraa jechuudha. Dhaggeeffachuu jechuun xiyyeeffannoo itti kennanii wanticha duukaa bu'uu jechuudha. Kanaaf egaa iddoo kanatti abbaa manaaf haadha manaa laalla. Abbaa manaaf haati manaan kun maqaan isaanii Zakkaariyaas fi haati manaan immoo Elsaabeet jedhamti. Innis ishiinis luba. Ilana hubadhaa. Innis ishiinis luba. Lamaan isaanii hojii tokko hojjetu. Hojii gosa tokko hojjetu. Luba jechuun waaqaaf nama jidduu dhaabatanii, namaaf waaqa jidduu dhaabatanii, uumamaaf waaqa jidduu dhaabatanii warra walitti araarsanidha. Jarreen kun araarsitoota. Ishiinis innis maanni luba araarsituudha. Sabaaf sabaa waaqa na uumamaa fi Waaqayyo warra walitti araarsanidha. Hojiin isaanii isa kanadha. Jarreen kun hafuura tokko qabu, laphee tokko qabu, yaada tokko qabu. Ilaalchi isaanii tokko, yaadni isaanii tokko, haasaan isaanii tokko, mul'anni isaanii tokko, karaan isaanii tokko, karoorri isaanii tokko, abjuun isaanii tokko. Akkamitti akka Waaqayyo walitti fide anaan na dhiba. Akkamitti akka Waaqayyo jarreen kana waliif kenne isum sirrisaa anaaf na dhiba. Tokko hafuurri namaa waliif faallaadha. Beektu jedhee yaada. Hafuurri namaa waliif faallaadha. Mul'anni namaa waliif faallaadha. Abjuun namaa waliif faallaadha. Haati manaan tokko yeroo abbaan manaa gara fuulduraatti deemu isheen immoo gara duubatti deemti. Yeroo inni ka'u isheen hin teessi. Yeroo inni ciisu isheen hin teessi. Laphiin isaanii, abjuun isaanii faalladha jechuudha. Hojiin isaanii faalladha. Waliin galu sarara tokko gubbaan deeman. As keessatti garuu jarreen kun lamaan hafuurri isaanii, yaadni isaanii, haasaan isaanii, mata dureen isaanii tokko. Dhaggeeffachuu fi dhaga'uun gargar hin jedhe ganamu.
sirriitti na dhaggeeffadhaa. Kanaaf yeroo baay'ee golli dhalootaa, manni dhalootaa, gaa'illi dhalootaa, abjuun dhalootaa kan jeeqamuu fi hafuura isaaniitu faallaadha. Hafuura isaaniitu faallaadha. Abjuu isaaniitu tokko hin taane. Karaa isaanii walirra hin buune. Laphee isaanii tokko hin taane. Arrabni dhalootaa waliif faallaadha. Haasaan dhalootaa, lapheen dhalootaa, ilaalchi dhalootaa waliif faallaadha. Iddoo waan faallaa ta'e keessatti immoo tokkummaan hin jiru. Jaalalli hin jiru. Qajeelummaan hin jiru. Guddinni hin jiru. Ulfinni hin jiru. Qajeelummaan, jaalalli eessa jira? Iddoo tokkummaan jiru jira. Iddoo tokkummaan jiru. Mana tokkummaan jiru. Jarreen kun mana isaanii keessaa rakkina qabu. Dhiphina qabu. Gidiraa qabu. Otoo hojii gaarii hojjetanii, otoo hojii qajeelaa hojjetanii, otoo hojii sirrii hojjetanii, otoo hojii Waaqayyoon gammachiisu hojjetanii manni namaa rakkataayi, golli namaa rakkataayi. Maan nabaarsamma kana ga'u? Otoo karaa Waaqayyoo isa sirrii gubbaa yaada Waaqayyoo isa sirrii keessa jiraatanii akkamitti rakkinni kun mana isaanii keessa seene? Jarri kun rakkina qabu. Dhiphina qabu. Maalinni dhiphinni isaanii kun haadha manaa isaatu Elsaabeetu dhalan qabdu. Dhalan qabdu. Na hubadhaa gaa. Hela hojii jireenyi jarreen kanaa fi hojiin jarreen kanaa fi wanti isaan mana isaanii keessa jiru faallaadha. Fakkaata. Miti garuu. Dhiphina mana isaanii, hir'ina mana isaanii, rakkina mana isaanii, gidiraa mana isaanii, ba'aa mana isaanii keessa jiru akka irraanfatan garuu wanti tokko taasiseera. Waaqayyoof galannaa ta'u. Agartanii mana isaanii keessa hir'ina guddaa, hir'ina caalutu jira. Hir'ina caalu. Meeshaan yoo dhabame namni maallaqaan bitachuu danda'a. Hergifachuu danda'a. Bitachuu danda'a. Garuu dhalli namarraa liqeeffatamtu suuqirraa hin bitamtu. Hir'ina guddaa, hir'ina caalutu mana isaanii keessa jira. So iddoo kanatti gaa otoo isaan akkatti jiraatanii hir'ina kana, rakkina kana, gidiraa kana keessa otoo jiraatanii akka isaan gidiraa kana, akka isaan hir'ina kana, akka isaan rakkina kana, akka isaan gadda kana akka irraanfatan kan godhe garuu waan tokko isaaniif kennameera. Haleluuyaa. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Na hubadhaa gaa. Ila akka rakkina isaanii kan caalu, mucaarra kan caalu, dhalarra kan caalu, maallaqarra kan caalu, gamoorra kan caalu Waaqayyo biraa waan tokko argataniiru isaan. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusin eebbi kun gara mana keetiif haa ta'u. Ila na hubadhaa. Dhalarra kan caalu, gamoorra kan caalu, fooqirra kan caalu, wanta barbaachisu kam gararraa kan caalu wanti guddaan tokko Waaqayyo biraa jarreen kanaaf kennameera. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusin as keessa jirtu yoo ta'e eebbi kun isiniif haa ta'u. Kan caalu akka isaan rakkina isaanii, dhukkuba isaanii, gidiraa isaanii abaarsa kana irraanfatan kan godhe maalinni ayyaana Waaqayyooti. Haleluuyaa. Mee ayyaana Waaqayyoo jedhaa. Gadi qabaati ayyaana Waaqayyoo jedhaa. Jireenya rakkina mana isaanii keessa jiru kana akka isaan irraanfatanii, akka isaan dagatanii, qawaa mana isaanii keessa jiru akka isaan dagatanii darban kan irraanfachiise isa hunda caalu, isa hunda gararraa ayyaana Waaqayyootu mana isaanii keessa jira. Ayyaana Waaqayyootu jireenya isaanii keessa jira. Ayyaanni Waaqayyoo dhalarran caala. Mee dhalatu ayyaana Waaqayyoo irra caala warra jettan. Ayyaanni Waaqayyoo immoo dhalarran caala warra jettan. Rakkina mana isaanii keessa jiru akka isaan dagatan kan godhe ayyaana Waaqayyoo isaaniif kennedha. Dibata Waaqayyoo isaaniif kennedha. Ulfina Waaqayyoo isaaniif kennedha.
deebise ayyaanichi. Maal rakkoo dhiphina gidiraa mana isaanii keessa jiru. Haleluuyaa. Ayyaanni ganama kana siif laatamu rakkina keessa irraanfachiisan jedheen. Ingachisiise jarreen ayyaana waaqayyoo keessa dhokfamaniiru. Hafuura waaqayyoo keessa dhokfamanii lakkaayidaa. Namni qawaara kaa'ee, namni hir'ina lakkaa'ee, namni fuula waaqayyoo deddeebi'uu kan dadhabu, hamma dhumaatti itti fufee jiraachuu kan dadhabu waan qullaa ta'eefi. Bitaaf mirgaan qawaan itti mul'atee yaadaaf karaa waaqayyoo gubbaa deddeebi'uu kan dadhabu namni waan duwwaaf qullaa ta'eefi. Waan duwwaa ta'eefi, waan qullaa ta'eefi. Gaafa ayyaanni waaqayyoo mana namaa dhaale, gaafa waaqayyoo laphee namaa irratti mo'e, gaafa waaqayyoo mana namaa irratti mo'e, namni deebi'ee hir'ina mana isaa keessaa yaadatu, rakkina mana isaa keessaa yaadatu, dhukkuba mana isaa keessaa yaadatu. Namni akka daandii waaqayyoorra, akka karaa waaqayyoorra hin deddeebine, wanti jilba namaa buusu, wanti laphee namaa buusu hir'ina ayyaana waaqayyooti. Ayyaanni waaqayyoo hin caala. Haleluuyaa. Ayyaanni waaqayyoo rakkina keerran caala, dhukkuba keerran caala, dhabinsa keerran caala, dhala keerran caala, gamoo keerran caala. Ayyaanni kun maqaa Yesuusiin mana kee haa galu. Rakkina dhaloota keenya bara kanaati. Inni kun dhibee kaansarii hamaa dhaloota bara keenyaati. Dhaloonni baay'een lakkaa qullaa yaa'a. Kanaaf bitaa mirga gaafa ilaale qawaan itti mul'ata. Kanaaf akka ta'utti mana waaqayyoo keessa hin jiraatu. Ila Zakkaariyaasiif Elsaabeet keessa waaqayyoo yaada isaanii keessa dubbii isaa kaa'e, humna isaa kaa'e, ayyaana isaa kaa'e. Haleluuyaa. Keessa isaanii kan jiru yaada waaqayyoo, dubbii waaqayyoo, ayyaana waaqayyooti. Dubbii waaqayyoo immoo hamma dhumaatti cimsee nama dhaaba, hamma dhumaatti nama jiraachisa, hamma dhumaatti nama gaggeessa. Lakkaa namni itti fufee jiraachuu kan dadhabu, mana waaqayyoo keessa turuu kan dadhabu, hadaraa itti kenname gaggatee caccabsee akka mi'a gatii harkatti dhabee taasisee duubatti kan deebi'u akka gommaa hurataadha. Sababni isaa dhaloonni baay'een qullaa jiru. Qullaadha. Ayyaanni waaqayyoo nama moosisa. Ayyaanni waaqayyoo nama irraanfachiisa. Ayyaanni waaqayyoo maallaqa irraan caala. Ayyaanni waaqayyoo qabeenya irraan caala. Ayyaanni waaqayyoo madaalli hin qabu. Kanaaf guutamanii waan jiraniif, kanaan liqinfamanii waan jiraniif, kanaan dhaalamanii waan jiraniif jarreen kun hir'ina mana isaanii keessaa yaadatan. Laarabaa seenaa maantaaniya. Haleluuyaa. Hir'inaaf rakkina mana keenya irraanfachiisu ganama kanamee utuun jalatti waaqayyoo biraa gara laphee kee hin dhufa. Haleluuyaa. Lafa jirtutti akka ta'utti akkati jiraattu, seenaa kee kan jijjiiru, mana kee kan jijjiiru, gola kee kan jijjiiru waaqayyoo biraa inni hunda caalu, inni hunda gararraa humni waaqayyoo, ayyaanni waaqayyoo ganama kana gara mana keetii hin dhufa. Haleluuyaa. Inni dhaakee kunni gaaffii kee deebisu, inni galgala kee bareechu, inni seenaa kee bareechu waaqa jiraataa biraa galgala kana kennaan addaan tokko sii laatama. Ganama kana kennaan addaan tokko sii kennaman jedheeni. Waaqayyoof galannaa ta'u. Hin irraanfatan. Hin irraanfatan. Maal waan ta'eef waaqayyoo irratti moo'ee waan jiruuf. Haleluuyaa. Mee ayyaanni waaqayyoo duwwaa nagaa warreettan. Nagaa warreettan. Sun sirrii ayyaanni waaqayyoo duwwaa nagaa warreettan. Mee waaqayyoo galateeffadha. Haleluuyaa. Nugaa ayyaanni waaqayyoo duwwaan. Ayyaanni waaqayyoo hin madaalamu. Lakka jarreen kan isaan itti dagatan. Namni illee namatti irraanfata miti. Dhala koottan irraanfadde, fira koottan irraanfadde. Waan tokko isinitti himu nami charchi taa'ee maaliif mugaa? Nami charchi taa'ee maaliif yaadaan badaa? Nami charchi taa'ee maaliif sammuun isaa deemaa? Ayyaana waaqayyoo keessa qullaa jira. Duwwaa jira. Inni omtuutti nagaamu. Omtuu mana isaa dhiphinni, rakkinni, gidiraan mana isaanii keessa jiru jarreen kanatti nagaamu. Maal waan ta'eef liqinfamaniiru hafuura waaqayyootiin, liqinfamaniiru ayyaana waaqayyootiin, liqinfamaniiru dibata waaqayyootiin. Isa caalutu mana isaanii keessa jira waan ta'eef dhala dhabuun itti nagaamu. Mee isa caalutu mana kee keessa jira jedhaanii.
nama ayyaana qabuun hin jedhe nama ayyaanni waaqayyo irra jiru hin jedhe isaa caalutu mana kee keessa jiraadhaani. Very good. Isa caalutu mana kee keessa jiraadhaani. Hallelujah. Waan tokkon sin jedhe isa caalutu mana kee keessa jira. Ila isa madaalamne isa herreegamne kennaa guddaa. Hallelujah. Inni caalu mana kee keessa jira. Inni caalu si keessa jira. Isa caalutu mana isaanii keessa jira. Kanaaf dhala dhabuun argachuun dantaa isaanii miti. Barri darbeera. Umuriin darbeera. Jarreen kun ammayyuu qajeelummaa isaanii hojii isaanii maalin goone irraan gorre. Karaa waaqa irraan gorre. Yaada waaqa irraan gorre. Mee ilaalaa nama keenya. Amma waa argatu duwwaatti. Amma waa mijatuufitti duwwaatti mana waaqayyootti fiiga. Bu'aa barbaacha. Bu'aa foonii barbaacha. Amma waa argatu duwwaatti. Yookiin immoo argatee yoo dhabe mana waaqayyoo keessa dhaabachuu hin danda'u. Jarreen kun garuu waan mo'amaniif ulfina waaqayyoo malee waan hin agarreef mana isaaniif laphee isaanii jireenya isaanii gubbaatti waaqayyoo waan mo'eef kan isaan jiraataniif waaqayyo duwwaafi. Hallelujah. Jireenya keessa waaqayyoof haa ta'u ganama kana. Manni keessan kan waaqayyoo haa ta'u ganama kana. Ila kadhachaan jira manni keessan ganama kana kan waaqayyoo haa ta'u jedhani. Jireenyi keessan maqaa Yesuusiin ganama kana kan waaqayyoo haa ta'u. Jabeessee jilba isaanii kan qabe jabeessee mudhii isaanii kan hidhe lakkaa dibaticha malee hin danda'amu. Waa mo'uun waa caalanii argamuun waa bira darbanii argamuun ayyaana malee hin danda'amu. Ulfina malee hin danda'amu. Dibata malee hin danda'amu. Of mo'uun biyya lafaa mo'uun cubbuu mo'uun dibata malee hin danda'amu. Akkasuma namatti faradaa turre yeroo baay'ee. Akkasuma namatti ilaalaa turre lakkaa'idhaa biyya lafaa namni mo'uu kan danda'u. Rakkina isaa mo'uu kan danda'u. Namni cubbuu mo'uu kan danda'u. Isa mo'isuu danda'u. Yoo ayyaanni waaqayyoo keessa jiraate duwwaadha. Yoo ayyaanni waaqayyoo irra jiraate duwwaadha. Namni namaaf waan gaarii, namni namaaf waan qajeelaa, namni namaaf abjuu sirrii kan inni yaaduu danda'u yoo yaada waaqayyoo, yoo ayyaana waaqayyoo keessa jiraate duwwaadha. Gaafa waaqayyoo mana namaa gubbaatti mo'e, gaafa waaqayyoo lubbuu namaa gubbaatti mo'e, gaafa waaqayyoo jireenya namaa gubbaatti mo'e, isa waaqa irraa namatti mul'ata malee inni lafarraa namatti mul'atu. Hallelujah. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin ganama kana waaqayyoo ija keessan haa baru jedheen. La paradani. Gaafa waaqayyoo laphee namaa irratti mo'e, gaafa waaqayyoo jireenya namaa irratti mo'e, gaafa waaqayyoo qabeenya namaa irratti mo'e, gaafa waaqayyoo gaa'ila namaa irratti mo'e. Hallelujah. Ganama kana maqaa gooftaa Yesuusiin inni caalu mana kee haa seenu. Ila suutum jedheen dubbadha maqaa Yesuusiin inni caalu mana kee haa seenu jedheen. Itti fufee jiraateen waaqayyo yoo naa kennites fedha kee, yoo dhiiftes fedha kee, ani garuu isa caalu maal argadheera? Ayyaana kee argadheera. Hallelujah. Mee ani isa caalu ayyaana waaqayyoo argadheera jedhaasen. Waaqayyo eenyummaa isaanii, laphee isaanii, tirritaa laphee isaanii isa dhumaa argatee waaqayyo. Yoomiyyuu sin hangantanii jedhe. Laadas peena vaaniyaa. Yoomiyyuu na biraan haftanii. Waan ittiin nama madaalanii sin madaaleera. Madaalli tokkoffaadha kuni. Madaalli tokkoffaadha kun. Qabeenya yoo ta'e suuqirraa, gamoorraa, namarraa waan iddoo garaagaraatii argatu sin hin jedhama miti. Dhala waaqatu kenna. Kun madaalli tokkoffaa waaqayyo ittiin dhala namaa madaalu keessaa isa tokkodha. Sin madaaleera, sin ilaaleera. Homtuuyyuu sin biraa na hambisuu hin danda'u. Homtuuyyuu na biraa duubatti sin deebisuu hin danda'u. Amma edda murteeffattanii ana wajjin itti fuftanii wanta sin barbaachisu. Hallelujah. Edda homtuu anarraa siniin wanti gargar baasu dhabame. Laavana mandaaniyaa. Wanti siniin anarraa gargar baasu homtuu edda hin jiraanne. Amma ani sinan eebbisaa dhee waaqayyo. Hallelujah. Agartanii eebba dura rakkina gidiraa dhukkubatu baay'ata. Otoo eebbi mana namaa seeniin wanti namni barbaadu
utoo mana namaan seeniin wanta eebba dura rakkinatu jira. Gidilaatu jira. Waaqayyos achi keessatti jireenya namaa ilaala. Eenyummaa namaa ilaala. Amma sinii jedheeni omtuu sinirraa gargar nan baasu. Omtuu sininarraa omtuu gargar hin baasu. Dabareen yerootti aarsaa dhiyeessan geenyaan Zakkaariyaas mana qulqullummaa aarsaa dhiyeessuudhaaf seene jedha. Isa dhumaati kun. Haleluuyaa. Guyyaa dhumaati kun guyyaa eebbifamuu isaatiin kaleessas dheengaddas dabareedhaan maal gochaa turanii dhiyeessaa turan. Aarsaa dhiyeesse. Guyyaa sana duwwaa miti Zakkaariyaas aarsaa kan dhiyeesse. Kaleessa dheengaddas aarsaa dhiyeessaniiru. Lakkaa eenyummaa Zakkaariyaasiif Elsaabeet Waaqayyo ilaalaa, Waaqayyo qoraa, Waaqayyo madaalaa ture. Eenyummaa isaanii isa sirrii gaafa argatu Waaqayyo garuu akkas jedheen Zakkaariyaas amma jedheen gaaffin kee na biratti maal ta'eera? Deebii argateera. Na biratti dhaga'ameera. Waan akkas jedhuun dubbadhee xumura. Jireenya ayyaana Waaqayyoo keessa jiraatu. Jireenya ayyaana Waaqayyoo keessa jiraatu. Gaa'ila ayyaana Waaqayyoo keessa jiraatu. Qabeenya ayyaana Waaqayyoo keessa jiraatu. Maal fakkaata? Bu'aansaa maal ta'a? Jireenya nama hundumaatu, qabeenya nama hundumaatu ayyaana Waaqayyoo keessatti argama. Nama hundumatu ulfina Waaqayyoo ayyaana Waaqayyoo keessatti argama. Jireenyi ayyaana Waaqayyoo keessa jiru bu'aansaa maali? Maal fakkaata? Warra mana namaa keessa yookiin biyya lafaa keessa jiru hin jenne, warra foonsaa keessa jirus hin jenne, warra ayyaana Waaqayyoo kennaasa Waaqarraa isa caalu keessa jiru keessa warri jiraatan jireenyi isaanii maal fakkaata? Bu'aan ayyaana Waaqayyoo mana namaa irratti argamu, laphii namaa irratti argamu, gaa'ela namaa irratti argamu maalinni? Bu'aan ayyaana Waaqayyoo mana namaa keessatti, gola namaa keessatti, gaa'ela namaa keessatti, dhala namaa keessatti, ikonomii namaa keessatti argamuudha maalinni? Bu'aa ayyaana Waaqayyoo. Bu'aan ayyaana Waaqayyoo inni jalqaba namni seeraaf dubbii Waaqayyoof abboomame hamma dhumaatti akka dhaabatu isa taasisa. Hamma dhumaatti seeraaf abboommi Waaqayyoo eegee fuula Waaqayyoo akka dhaabatu, fuula Waaqayyoo akka deddeebi'u isa taasisa. Kuni bu'aa ayyaana Waaqayyooti. Namni ayyaana Waaqayyoo isaaf kenneen alatti, gargaarsa Waaqayyoo isaaf kenneen alatti hamma dhumaatti mana Waaqayyoo keessa deddeebi'u adaraa Waaqayyootti kenne baachuu hin danda'u. Yoo ayyaanni Waaqayyoo wajjin ta'uu baate, yoo hafuurri Waaqayyoo wajjin ta'uu baate, amma dhumaatti sarara Waaqayyoo, karaa Waaqayyoo gubbaa deddeebi'uu hin danda'u. Namoonni baay'een ammas yoon dubbadhe kan isaan karaa Waaqayyoo irraa miliqaa oolaniif, jajallatanii oolaniif, biyya lafaa foolii du'aa fuudhaa warri oolaniif qullaa ayyaana Waaqayyoo waan ta'aniif bu'aan ayyaana Waaqayyoo hamma dhumaatti jabeessee nama dhaaba. Haleluuyaa. Amma dhumaatti namni yoo jiraates yoo jiraachuu baates waldaa duwwaa dhufuu miti. Hamma dhumaatti gooftaa wajjin nama jiraachisa. Yoo argames, yoo dhabames, yoo guutes, yoo irrates, yoo namatti toles, yoo namatti bades, ayyaanni Waaqayyoo hamma dhumaatti dhaabee nama hambisa. Haleluuyaa. Ayyaanni kun maqaa gooftaa Yesuusin mana keessa naa seenu. Hamma dhumaatti nama dhaaba. Rakkinni jira, gidiraan jira, dhukkubni jira. Phaawulos iyyuu akkas jedhe miti. Dhukkuba kana irraa fuudhennaan lakki ayyaanni koo duwwaan sigaa jedhe. Haleluuyaa. Ayyaanni koo duwwaan sigaa. Agartanii ilaga bu'aadhaan kuni rakkina ofii keessatti, gidiraa ofii keessatti, dhiphina ofii keessatti hamma dhumaatti karaa Waaqayyoo, yaada Waaqayyoo keessa akka deddeebi'an kan nama gargaaru lakka ayyaana Waaqayyooti. Jabina qabeenya miti mana Waaqayyootti kan nama hambisu.
beekumsa miti mana waaqa keessatti kan nama hambisu. Adaraa waaqayyoo baatanii amma dhumaatti akka jiraatan kan nama godhu beekumsa ofii miti. Ayyaana waaqayyooti. Hafuura waaqayyooti. Dibata isa waaqayyo namaaf laatudha. Kennaa waaqayyooti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Ilagaa jarreen kana keessa laphee isaanii keessa waaqayyo humna isaa dhokse, ayyaana isaa dhokse. Laphee dhaloota kanaa keessa kan jiru humna dubbii sagalee waaqayyooti, humna hafuura waaqayyooti. Keessatti mo'ee, keessatti margee, keessatti qabatee kan jiru sagalee waaqayyooti, humna waaqayyooti. Kan isaan ittiin guutamanii jiran, kan jarreen kana keessatti guutee jiru, kan isaan jarreen kanatti qabatee jiru sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyooti. Kanaaf sagalee waaqayyoo maal godha? Hamma dhumaatti nama dhaaba. Laphee bara keenyaa, laphee dhaloota bara keenyaa keessa sagalee waaqayyoo otoo hin taane maaltu jira? Waan biraatu guutee jira. Waan biraatu qabatee jira. Rakkina jireenya ofii keessa jiru nama irraanfachiisa yookiin nama dagachiisa. Ayyaana kun rakkina jireenya mana namaa keessa jiru, rakkina mana ofii keessa jiru, jireenya ofii keessa jiru nama irraanfachiisa. Nama irraanfachiisa. Ayyaanni waaqayyoo dhukkuba haa ta'u, dhabinsa haa ta'u, beelaa haa ta'u, dheebuu haa ta'u, wanta lafa kanarra keessa jiru, rakkina mana ofii keessa jiru waaqayyo nama irraanfachiisa. Ayyaana namni rakkina isaa, gidiraa isaa, dhukkuba isaa irra darbee mana waaqayyoo keessa jiraachuu kan danda'u yoo ayyaanni waaqayyoo nama baay'ate duwwaadha. Kanaaf bu'aan ayyaana waaqayyoo inni lammataa maaliin jedhee? Rakkina jireenya ofii mana ofii keessa jiru, laphee jireenya ofii keessa jiru nama irraanfachiisa. Namni irra darbee rakkina mana ofii, gidiraa mana ofii, dhukkuba mana ofii, yaaddoo mana ofii, dhabinsa mana ofii irra darbee akka gara mana waaqayyoo dhufu, akka waaqayyoof jiraatu nama taasisa. Haleluuyaa. Galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u. Ani yoon kana barsiisnatti tola bakka. Dhugaa jiruun isinitti mee gaariidha. Inni irraanfatanii. Namni la qaba, ollaan la qaba, biyyi la qaba. Isaan garuu mana isaanii keessa dhalli hin jiru. Maaltu irraanfachiise? Ayyaana waaqayyoo. Maaltu gaddisiise? Dibata waaqayyoo, ulfina waaqayyoo. Haleluuyaa. Kanaaf bu'aan ayyaana waaqayyoo inni lammataan maal jedhe? Rakkina mana ofii keessa jiru nama dagachiisa yookiin nama gaddisiisa. Isa sadaffaa dubbanneen xumura. Bu'aan ayyaana waaqayyoo inni sadaffaan wanti guddaan mana namaa keessatti akka argamu taasisa. Wanti guddaan wanti mana namaa keessatti hin argamne, wanti gola namaa keessatti hin argamne, wanti kiisii namaa keessatti hin argamne, wanti jireenya namaa keessatti hin argamne mana namaa keessatti akka argamu taasisa. Kun ayyaana waaqayyooti. Kennaa guddaadha. Wanti homtuu hin arganne ayyaana guddaa, bu'aa guddaa. Yohaannis nama guddaa akka mana Zakkaariyaas keessaa ba'u godhe waaqayyo. Agartanii ayyaanni waaqayyoo jireenyuma ofii keessaa isuma hin jiramu jedhame keessaa, iddoonuma hin jiramu homtuu hin jiru idduma jedhame keessaa wanti gatii qabu, wanti biyya gargaaru, wanti namarra darbee biyyaaf ta'u mana namaa keessaa akka ba'u taasisa. Ayyaana kun hin jiru isuma jedhame sana keessa, hin argamu isuma jedhame keessa, wanti guddaan tokko mana namaa keessa akka ba'u gargaara. Haleluuyaa. Galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u. Agartanii bu'aan ayyaana waaqayyoon isa sadaffaa maaliin jedhee? Wanti guddaan, wanti gatii qabu namarra darbee, mana ofiirra darbee, fira ofiirra darbee biyya kan gargaaru mana namaa keessaa, laphee namaa keessaa akka ba'u taasisa. In caala ayyaanni waaqayyoo. Haleluuyaa. Meen caala ayyaanni waaqayyoo jedha. Sootum jedhaati ayyaanni waaqayyoo hin caalaa jedha. Jireenya kee irratti, mana kee irratti, gaa'ila kee irratti ayyaanni waaqayyoo hin caala. Siif ayyaanni waaqayyoo hin caala. Haleluuyaa. Inni caalugaa, inni qe'ee namaa keessa, mana namaa keessa hin jiraanne mana Zakkaariyaas keessa argame. Eenyutu hafuura qulqulluudhaan kana dura guutamee dhalatee beeka?
jira. Yohaannis Cuuphaa dura namni hafuura qulqulluutiin guutamee gara haadha keetti dhalate hin jiru. Yesuus Kiristoos yoo ta'e inni matumti isaayyuu Waaqayyoodha. Akka namaatti garuu dursee gara haadha keessatti hafuura qulqulluun guutamee gara biyya lafaatti kan dhalate inni eenyuun Yohaannisidha. Wanta guddaa waan mana namaa keessatti hin beekne, waan gola namaa keessatti argame hin beekne mana Zakkaariyaas keessatti argame. Haleluuyaa. Har'a wanti kun mana kee keessatti hin argama. Inumaan dubbadha dhugaadha. Wanta ati takka agartee hin beekne, wanta ati takka bira geesse hin beekne, wanta ati takka eeddee hin beekne, wanti guddaan tokko ganama kana mana kee keessatti argama. Ebradavana Mantonia. Elamas nan dubbadha. Wanta agartee hin beekne, wanta qortee bira ga'uu hin dandeenye hamma yoonat mana namaa keessaa kan hin argamne, gola namaa keessaa kan hin argamne, ganama kana mana kee keessaa argamuu jalqaba. Mana kee keessaa argamuu jalqaba. Meeyyaatti mana koo keessaa argamaa jedhaasin. Ela aboon du'aaf jireenyaa arraba jala jira jedha macaafni qulqulluun. Laaraa Divaana. Aboon du'aaf jireenyaa arraba jala jira. Amma ati dubbatte sii ta'a. Waan ati dubbatte sii ta'ame wanti guddaan mana koo keessaa argamaa jedhaasin. Wanti guddaan mana kee keessaa argama. Haleluuyaa. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin namni sun as keessa jirta yoo ta'e ila ganama kana waan tokkoon dubbadha. Wanti guddaan kun wanti mana namaatti hin argamne, wanti gola namaatti hin argamne maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin mana keetti argamu jedhani. Ammarraatti mana namaa keessatti kan argamne, gola namaa keessatti kan argamne, kiisii namaa keessatti kan argamne wanta wanti ganama kana mana keessatti argamu. Pravala bajana mondara lava gadia. Haleluuyaa. Kunigaa bu'aa ayyaana Waaqayyooti. Ayyaanni Waaqayyoo waan hin argamne, waan hin jirre mana namaa keessatti akka argamu taasisa. Haleluuyaa. Manuma keessa duwwaa, kiisinuma keessa qullaa, jireenyuma keessa duwwaa keessa har'a ganama kana Waaqayyo waan haaraa hojjechuu jalqaba. Waaqayyo waan haaraa mana kee irratti hojjechuu jalqaba. Jireenya kee gubbaatti, gola kee gubbaatti, karaa kee gubbaatti mee ganamuma kanaa kaasee Waaqayyo waan haaraa hojjechuu jalqaban jedhani. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusiin sagaleen kun jireenya kee irratti haa raawwatu.